Ka'iitii nuuf sirbi geerari nu kaasi sagalee kee rasaasan yartuu golaa yaasi. Nullee yoos jabaannee gaddaaf bu'aa dhiifna marga sitti cirree eebba sitti biifna. Nuuf jiraadhu jennee si eebbifna nutis tarii eebba keenyaan si baqatti duutis. Maaf calliftee boochifta lammii kee maal siin jetti milkiin giiftii fi wabiin kee. Maal siin jetti maal jedha hundeessaan maal jetti guddattuun maal jetti faantuun yeroo gaddi keetiin ijaa luqqaatee garaachaa gubattu. Mee maaloo yaa hacee eessa akka deemtee ati tokkoon dubbattu. Yaada kee jijjiiri qaxalee ilma sabaa isa sagaleen simbiraa goota goonni dhalchee abbaa hundaaf firaa. Moodeela gootummaa fakkeenya jaalalaa beekaa gartuun sirrii kan fagoof halaalaa. Barsiisaa tokkummaa qaalluuf raagduu jabaa Hacaaluu Hundeessaa siimboof suurraa sabaa. Doktara Araaraa ambaasaaddara nagaa eegaa safuuf duudhaa tulluu hanga lagaa. Guddisa Maammoo Mazammir ilma Abishee Garbaa qaalii akka warqee guddaa akka arbaa. Beekaa akka ayyaantuu cimsaa akka sabbataa agarsiisaa karaaf safuu qajeelchaa labataa. Bareechaa waltajjii dirree hanga golaa jilaaf jifuu Oromoo si wajjiniin tola. Bakka ati jirtu fuula sabaatifa waltajjiitu ho'a mijuuf soorrisifa. Qeerrootu dhiichisa qarreetu shubbisa jaarsatu onnisa kormatu bookkisa. Siin bareeddi waltajjiin siin mi'oofti geerarsi dhaadannoo fi dubbiin xiiqii fi dheekkamsi. Sirraa bareeda hunduu sirraa tola irreechi mee maaloo al tokko ol ka'inuu bareechi. Kanaaf hacee jennee boonyee siif wawwaanna onneedhaa gubannee gaddatti jiraanna. Mee maaloo yaa hacee madaa keenya laali yaada kee jijjiiri boodhicha gargarsaa akka bu'aa dhiifnuuf nu waliin hiriiri. Ka'iitii nuuf sirbi geerari nu kaasi sagalee kee rasaasan yartuu golaa yaasi. Nullee yoos jabaannee gaddaaf bu'aa dhiifna marga sitti cirree eebba sitti biifna. Nuuf jiraadhu